ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ፣ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya kan nagaa jirtanii baga jiraatan bakka jirtanitti wanta hasanaa rabbi nagaa isinitti haa ta'u. Aywa, akkuma beektan edan asaasan naasuudhaanu bakana sila hirriba maabish hirribni hin jiru naasuudhaan qabee mana dhukkuba, alhamdulillah bishaan nagaan qaba galata rabbiitii. Dhukkuba guddaa sanitti basumaan rakkadhe malee. Maaliif gaafa silaa hajjiin qabamee ture san namni fiidiyoo alarratti musarratti illee ergamuu ture. Ani kanan wanti ta'u jechuudha. Inni san amma tana waan san kafalachuudhaaf silaa musabaadhaan waan qadiyaa hin qabne waan hin godhin irra haaya. Amma tana halee fiidiyoo hamta kanatti ergeedha. Anuu eegaan achi dhaqee achi dhaqeetina wanni geessee baxxaanee hamta geessee fi innallee dhorkan baxxaanee akka qorichaa lafaa godhanii baxxaanee guddaa qaban hin deebise. Inni amma tana yeroo yeroo qabbanaatti bakki inni hin jirus bakka malaaxaa xaaqaan xaaqaan banaa xaaqaan cabtuu yaani qabbanaa kunoo magaalaa irra jiru isaa tokko. Ani kan baxxaanee namarra illee irra finne Mustafaa baxxaanee nama bira darbu waan keessatti inni hidhaa jiru badalanii baasantee yaaddu baxxaanee geessitaa fi isa kanaan hin jenne wanti keessa Mustafaa waa huccuu namarra ciisuu hin danda'u. Waan bakka daafaa qabne hin danda'u, namni hasaasiyaa qaba. Yani mitri afaan Oromoo ممكن حسمي يعني نفكات بينه، لكن ما هن حساسية جنوب الأنتيا خنا راقبا دندو وانا مرقبا سنيفين جيس بطانا اللي مش منا هدتي بدلني باس هاي يالي قلتو بطانا، لكن نتشيسا عمري ساجراتو بطانا لما ستفوتي جيس، لكن أنا كن وني نرفو سنجرو وني كفراشا وني سنجرو سنيفين بطانا خانا فتي خانا أفتجي جيسا في سمرت سمانين ونلوركن أنا لوركن أنا فتو آراء هراري في هراري في آدم منقلي ጊዜ መነገለ ከመቴ ኢንተርኔታ ድማ በና ይራሳ ጊዜ መነገለ ሳላ ጊዜ ነው hajjiin viidiyoo hamtu kanatti erge viidiyoo sana arginaan ma dura yaadaan jira yaadummaan kee waqti fufamee achumaan rifadheew ni dhimamte isaan illee dhimamne, alhamdulillah. Bas huna akkuma gartan firaashaan irra irratti maal. أيوة، أسا الناس سنين سرفنا رفنا تاي سنتين ganama tana bariismaanii mi'ayaa dargee giseen tokko balkosna kaanii muqaddeen irra dhaabanii turanii sammaata, alhamdulillah bira nilma abbal masjid wajjin kanani nilma murtoomaa nama finna hojjetana amma hayatitti nu hojjetii jirelle isaa Mustafaa bira deemee jira naa hayyaman qadaa fuudhee Mustafaa bira dhaqa, inshallah rabbi yana kaanin yaalii itti yaadu jiru, inshallah rabbi Mustafaan alani baay'eetii yaada. Isinillee du'aa nu godhaan akka du'aa nu gootanii abdiin sirra qaba akka maatiin nu taatan nu abjii jirtanii fi sanaafuu inshallah rabbi waan haaree adda adda hundanuu ani siiriin gaddiisa waan irra geenye waan yaani Mustafaan baasa bahee bahee hin baanne garteemi isiniif hin gaddiisan isinin jaa warri nu faana turtan illee galatoomaadha, ulfaadhaan isin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya kan nagaa jirtanii baga jiraatan bakka jirtanitti hunda keessanuu rabbi nagaa isinitti haa ta'u. Arraan tana aslan bakka nuti itti argamu isin beektanii akkuma beektanii hajjii namni itti bitee Mustafaa sababa mashaakila isaa. Ilaala jechuudha. Ilaalaan kophaa akka dinnitti akkanuma kophaa dhalatte bakka kophaatti jedhanii arraan tan immoo akkumaan ani gammade kanatti isinillee akka gammadde jeettiin kaameraa dirqitti hanga sa'a meeqaa sun taa'ee karaduu naan deemanii dhufe sabaa saf qabaan inshallah rabbi. Arraan tana innillee ta'attinaa kiraas arraas ta'an kolkeetti isinimmoo salaamta gaafatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, jirra jirtu, akkasuma jirtan, nageenya jiraatu as geenne maal ilaalta? Fuula keetti bakka nama mukarraa qaaree fakkaata. Mukarraa qaari'ee lafarraa qaari'ee maal si keessa? Walumaa galaan guyyaan ba'ullee geette yaani as keessa illee turre jechuudha. Garuu immoo xiqqoo na tuttumanii nu bareedaa jechuudha. Asiillee baanaan inshaallah ni kafaladha jechuudha. Kafaleedhaan itti dhiyeesse dura nagaan ba'e. Nagaan ni Kafalee kan kee kanaan lafa damaas. Lafa kafallee akka duraatti miti, walumaa galaan ni kafaladha. Akkuma gaafa kana akka si galchan akkuma sana si deebisanii amma si galchanii. Yookiin har'a nan cabsine namni galee guyyaa nan cabsine. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, aadiidha. Inni kana kuni waan nama mudatu, hidhaalleen quraasuma dhiiraati, tumaalleen aadiidha. Quraasuma dhiiraati. Tumaan nama hin cabsine nama jabeessiti jedhanii walumaa galaan jechuudha. Kanaaf ammoo tumaan takka takka nama jabeessiti. An jalattiin akka seera ta'in ni beekaa jiraatu jechuudha. Jalattiin hatta yeroo ammaa akka seerri hin jirre, akka yeroo ammaa wanni tokko tokko malamaltummaa fi mallaqa qofa deemu ni beekaa. Qaama seeraatii waan jedhu ilaalee jechuudha. Walumaa galaan dha'uufillee waan tokko nama jabaatti malee walumaa galaan rasaasa illee ta'uu danda'anii uumaa mana seeraatti kan rasaasa illee danda'anii silaa osoo waa ofirraa nama beekanii. Kanaaf immoo taamalataa dhaqee keenya irraa kaasanii akka harreetitti yeroo anaa nagaa ciisu illee argan xiqqoo ol seenanii natti kabala garaa garaa natti laboosanii deemanii almuhim takka natti hin dhaga'amu jechuudha. Sun adiidha, sun adiidha. Garuu immoo anamatu bakka kanaan dhufu ga'e. So guyyaa duraa xiyyiitiin mataa yookaan miila kana keessa dha'e inni deemee bakka san hin dhaqu. Ammallee amma takka rakkoon qabu, ni kafaladha. Ni bayaasiillee bahu jira, kun waan dhabbalaa gammadu walumaa galaani. Asiillee ta'a biraatti kun waa hunda fixanii daraartuullee kun ziyaaraa mutiirra hunda dhayitee warra waa xiqqoo hatta isiillee mallaqa waa hedduu irraa fudhatanii ati anis waa kennee jechuudha kan gubbaa bu'atee. Almaan walumaa galaan akkasii mana. Silaa gubbaan isaan gubbaa kanneen si dabala wayii to'ate qabda. Barootiin qabu anillee ni hiisisasii, ni tumsiisasii, ni tumasii tani wala mootuma. Laagga namaan si shakke. Mushalti ani maal eegatee takka siin galchuu waan kanaa keessa. Ayyo, gaafa sana isa keessa darbanii keessa anis deeman. Wala quwwata illa billah. Almuhim walumaa galaan wantoota hordoftoota kiyya, irra irraa waan qabbanaa mijoos tana takkatti tana battaanii tana takkatti maali wilaaya takkatti tana battaanii takkatti tana waan deemu irra firaash mokkataa ajaan nama jeesu inni fidanii taasisa qabaataniiru funyaan na cufamee qofaan kokkeen goyitee of jalaa baasee wanni yoo rabbi mijoo naa fiddee kunoo dhaxxanii akka walillee mamnuu godhanii tu irraa isin waayyoo as keessatti galuu funyaan mana kireeffate se'amoo jedhanii battaanii irra gattee deebisan nyaatumaaf ci takkattii tanaan wanta nama itti eeyyamanii akkasitti urraamanii qabbanaa yaa balaa qorraa qabbanaa jennaan jechuudha. Walumaa galaa jirramne amma mataa sirrii kan jiru jechuudha, xiqqoo rafuu gala. Kanaaf immoo hordoftoota kiyyaa walumaa galaanii barbaadanii. Achi geeffadhama. Akkasii hordoftoota kiyyaa walumaa galaan bahuu deema jechuudha. Bahuu deema kun guyyaa guyyaa ni kafaladha, akka itti kafaladhu jechuudha. Walumaa galaan inshaallah gara xiqqaa isin dheeressee qophii kana xumuraa wajjin. Qophii kana xumuraa wajjin turtan galatooma, horaa bulaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.